Itti haqa maal warbis godhe. ياسين ياسين لا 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 ياسين ياسين لا لو حبيبي انا بدي راسك هتمو بوبودا ايه بوبو دي ماما مالك كيف دندوقو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردتو تافي قبل أم خانوس أكما بلين كني قبدني في قبدني كيسن قبدنا بدين سن راقبها وقسما بالله ما أدري راخي يعني وخدو سنجي خدتمي ما سخدتي سجر مدري المهم لا إجتي كني نقوفتي تيري بجزين كوفي أكنا نمنيرو زعرفي زعنقي نقبته ما شاء الله فولي كان فرفر نجيجرا. المهم خانوس مالتو غنا ماسخاسي مال قبتي رفتيچون خيسرنا ما كوم متدرر تغرتم برانكي ياسن ردري برانكين كون امو غنا خيسچ سن تيسن غرو يلان قدما كرالتنا بين سراقبا فيديو خنو سنت لايك ودا ارانتنا اباي خدي سنجر لفالتو دان فراقبا خنجو جاكتان قبناچو بران خد مله بالتو التين غدين باني التو اودي بيني فراقبا كن مال رادفتي ياسن ردل غودي مره فجرني من ديوانا من تامسا سالونا خيسر فجرا akkanama alarraa dhufee bakka akka sheekaa bira dhaqee Yaasin budaa keesseeraa jira maatiin nyaatee jinni keesseeraa garamuu bishaan itti nannaqinaan jaanii agartee akkasiin isa godhaa jechuudha. Rafu jira wallaahi miskiinni haraam isaa rafu jira ammoo qabbana kana allaa walla gisee fuula dhiqadde laal harka qayyalattanitti yookaan billa qabbanti jabeessee jirti ammoo bishaan irra nannaqaa jechuudha bishaan qabbanaa irra nannaqee xiqqisho dura osuma inni quba hin qabne akka nama rafu jiru irra naqaa hirriba irraa kaa'u jechuudha. Sambuutaan bishaan irra naqinaan jaanii kana kana ja'a sanii faasoo akka dura kana nama dheerate nama dabbara mataa kee irraa bitu mala biraan nama guuni fi dura haasoo ni deeqa takka bira kutee ni dabbaraa nama deeqa lamaaf hin deema hanqa dhuma biraan kana naa turaa isin ja'a. Egaa hordoftoota qiyyama istiidiyoo keessaa hin gabbuu jira. Bishaaniin baalti itti nagadda itti nagaddeetiin jira as larree fokkuun fuula digadduun itti banee kunooti bishaan itti naanaqamee jira. Itti guutamee jira wantoota irraa cufee Yaasinis xiqqoo isin hin garsiisa amma bishaan kana fudhadheetiin fuula dura kaa'adhee isin garsiisa. Kaameraan bakka kana dhoofadha. Naachuu turaangitu. Egaa hordoftoota kiyya bakka inni hin jiru tun alaa saalatti hin dhoofatu jira kaameraa qulfaa keessaa miti. Saalaa keessatti hin dhoofatu jira. ياسين ياسين خي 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 مشان نجيب انا سر لك خي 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 لا خي خا فولا فرابني فولا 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 فرابني بالغة ايش فولا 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 فرابني خي Kai kai kai. Dhiisi kaasa. Kai kai kai. Kai kaasa. Shayxaanas keessa kai. Shayxaan maali? Shayxaan deemusi. Budaas keessa jaan ganama bishaan qulqulluu kana ganama ganama irra naqinaan jaan. Yaa akhi na dhiisi yaa rabbi. Wal kai haa kan laattaa miti. Awwa na dhiisi kaasa. Bar ganama ganama bishaan irra naqinaan jaani bar. Sheekh Rabbi sodaatu tokko jira ammaan biraa dhufe. Sheekh Rabbi sodaatu tokko. Ol ka'e. Awwa sheekh nuti hundinuu Rabbi sodaata na dhiisi haa. Kai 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 kun hedduu Rabbi sodaataa kai. Na dhiisi haa hin taane isaa maal Rabbi sodaate miti. Sabar ganama ganama bishaan baaldii tana guutuu irra naqinaan jaani yaasin maal taate? Baaldii maali? Baaldii tana guutuu bishaan irra naqinaan jaan laagginamu. Sababni maali? Waatus keessa irra jaan waan akka budaa ija namaa agarteemi. Awwa waan akkanaa tapha akkanaa. Laa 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 taphachuutu jiru kai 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 maal taate saati wayii. Khayr waa khayraati iddoo tana hunda laal qoonqoon nyaattu yoo nan dubbadde ni dolta akkuma tokko jirta yoo inni ammoo akkana bishaan kana akkana akkana sirri naqe. Mustaree amma naarsiin gaasaa nish. Bar sumaa jeeti si maal rabbi si godhe sumaa jeeti bar. Oo maal isin? Lakki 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 gadi hin ciisinsaa. Ganama yoo rafuun tunis gaarii miti naan jala isheen ganama rafuun tunis irraa kutti yoo bishaan kana ranneeti. Bishaan warra naqii ganamuu. Maal isin maal isin? Siyaasni ati iddoo tana keertu fi nagartu maal rafta sababa sanas dubbachuu jiru? Maal raftaan afaan Oromooti isa? Ol ka'ee irra dubbatu. Akkamitti ol ka'ee waanuma jiraate kana waan bishaan namni naqummaa hin jiru. Bar bishaan akka osuma inni hin kaane akkana rifachiisinaan. Akkana rifachiisinaan jiru osuma inni hin kaane. Inni si kaasaan maanta na kabajaa namni wanta nama godhaatu. Siin dhaa wallaahi lasiiman. Yaa sillaa rafu jirtaa miti osumaati rafu jirtu rifachiisini naan jaan yoo rifachiifne keessaan kuttuu wanni isa raffisaatiif wanni akkanatti manaa isa nyaachisne tun. Sheekha kan bira dheedate. Gamana kun ooluma keenya biraan si keessaa fuudhee sitti haa ta'u. Yaa kee deemu sheekha akkasii bira atuu dhaguun haaraami muka adii si kaasa. Si wama dhugaatiif hin dhaqee bar maal rabbi si godhe isaati. Yaa kee sheekha. Sheekha maali? Sheekha sheekha maali? Sheekni abadan dukaan ta'u keemma. Bishaan kanaan qaama dhiqadhu quraanatti qareen akkanne bishaan kana laal. Ayya hayaa. Hayya hayga. Amma na dhiisinii rafaan immoo. Yaa yaasini nan jimini keessumaa jeetiin jaani ganama rafiniiti. Silaan mara bishaan kana akkuma inni naan jee godhuun qaba kalaxeetiin jira kalaas. Na jalaa baddee laa dalagaan jeetanii ganama subiidhaan ka'ee sheekha bira dhaqee dalagee hundi. Tame dheeroo ta'inni jee. Bishaan baaldii guutuu kan fuudhi shaakira godhu naan jeeran. Awwaata. Dhugaa kanuma bishaan baaldii guutuu nan dhaqe naan jee maan jamta saati. Khayma biraa si geessaa wayii laa qufaanis si qabe laal kunoo yoo sitti idee akkana laal ni kuta. Amma wallahi siin dhaan. Naana dhooyta isa waan keessumaa jechaa si jira dantu malee tiifin lallabu jira ganama waan keetiiti. Leeshi na dhooyta maaliif na dhooytaan? Oo. Anuu silaa akkana naa yaadee sheekha bira dhaqee naa laalee bishaan irra naqu ni fedha. Awwa sheekha shayxaana suni sheekha shayxaanaati. Akkami sheekha shayxaana dhuga baana. Kanaan bishaan irra ni taa'an wanta namni irra ba'a. Bari inni ni kalaxee baranaatitu qabbanaa yoo ni firfatee lafarraa fiigee na dhahee hin beeku jeetiin sirriitti harkaan naqu jira malee baaldii guutiituma fuudhii shaal irra goyi naan jee barinni. Maa rafta isaa osoo namni si dubbisu jiru. Amma gaa khalaas baaldii guutuun sirri naqa. Sammuu maal irraa feeta kaan? Nurraa dhiisi yoo jee akkanii fi wanni san keessaan bahiin hin laalinaan jee bishaan hin naqi. Sheekuma addaa bira deete. Maal taate isaati? Awwa sheekha kana hin beeku nu dhiisi kaasa. Kunnoo laal ammaas fiddee sheekha kana hin beeku yoo jee dhugumaan keessa jirti inni jechuutti hin jiru isaanii jee isaanii malee isaanii isaanii malee. Nuni isi gaafa maal? Nuni isi gaafa. Bira buna. Barsiimi kana dheekuni. Sammuu sana nu dhiisi haa ammoo huccuu nutti hin jisin irra banne. Ati nan dhooyne hin jee siraati na dhooytanii naara sii miti. Sii miti hin jee bar khaykaa wayii bar uummataa bar. Ayyaa uummataa na dhiisi basee. Jaraa bishaan irra naqe malee ati narratti hin naqine bar. Anaa jaruma na dhiisi. Akkamit jara akkamit an jara jee yoo hin jara jee dhugumaan jaraa jee laal. Khayma kaanuu sadii baraanitti hin kaasiniiti. Oi. Khayma zoon fatara. Amma maali mee mee. Bishaan qabbanaa kanaan qaama dhiqadhu. Woi. Na dhiisi kaasaan. Bishaan qabbanaa kanaan ka'e qaama dhiqadhu yoo kaas keessaan bahan uummanni. Mee ganama kanaan namni lafarraa ka'u bishaan nama naqa tapha akka namaarree malee maali shayxaanumaati ganama. An taphaaf qabbana tanaanii bishaaniin sitti baddaa. Qabbana tanaanii jaalalaa fi tapha tapha jaalalaa jaarsa yaartii san bishaan sirrii qamaan walbisu godheeti. Duwwaa amma maali? Dantaalee Sigaa ammaan tana isa bishaan irratti lammadan siin dhaa kun kan. Na dhooyte hermaa'u. Sii miti garuu kaasuu jiru kun yoo tina dhoyte hin haadhaatiin hin dhoyne uummataan na keessa na deemanii. Yaa Rabbi a'uuzu billaahi min shaytaan. A'uuzu billaahi min shaytaan rajiim. Abbi shaytaan deemu na dhiisee mee sheeka san bira ka dhaqu. Sheeka waa bira dhaqan kana hin beeku gaani. Sabadhaanis bar wooma sirriitti harkeetumaan dhaqee bar. Sheeka bira ni taatu. Bishaan qabbanaa qaama dhiqachuu sodaachuun waan takka jeelaan. Hayya. Dhageessee. Dubbii biraa tunis. Akkamitti dubbii biraati bishaan qabbanaa qaama dhiqachuun bareedaadha ganamaan ka'uun bareedaadha loluu dhabuunis bareedaadha gizeen alarraa galuunis bareedaadha kun hundinuu bishaan kana sinna kan akkanas keessaa kutii nu kutii. Amma balaaxaan gubbaa ooftu tanarraa dhiista mul'atu. Akkamitti siyaasiin maalii si godhe balaaxaa tamiin oofu jira ol ka'e kaasa bishaan kanaan qaama dhiqadhuun sin jee bara ol ka'e. Yaa kan nu dhiisa amma maal nurraa feetisa? Nu dhiisiin maal isaa? Oyi. Laa rifeensa kun sirra heddummaatee uummata dhiqcirachuu dhoorkaa rifeensa kanaas. Awwa amma na dhiista moo na dhiistu yaa? Akkas jee kaawaa sheekni jeensii maamaa fi si dhiisa siyaa. Yaa akhi sheekni kun rabbi isa. Rabbii miti ilma namaati. An sheekuma sanattu nama nurra isa. Quraana beeka hadiisa beeka yoo budaan nama keessa jiraate beeka ati bari janamaati bari janamaati si keessa haasa'u jira laa rifeensa kana hunda silaan qaalee kee gootee ni jirata. Laakiin abadan qaaluma kee godhee rifeensa kanaas hin ciratu qoonqoo si nyaata uummata kan godhuu jeerra booda bishaan qabbanaa kana yoo qaama dhiqachiiste malee laa. Bishaan kana laa inni bari anaa khalatee bar anaa khalatee akkamittiin khalatee ni beektaa? Baaltii guutuu isuma rafu jiru fuularraa baaxxaarii abanii rannaqiinaan jee ani immoo qabbanaa haraami jeetiin akkana suuta suutaan sirra nannaqe wayii lafaatiin tiyya baddee baran lafaatiin tiyya baddee bar maali eessa deddeemta kee dhiqadhuurree kee dhiqadhuun. Bishaan haguutu ni dhiqadhaan. Bar oowwaa miti bar silaa ta'e baradoo tallaa jaadhaa bitee keessa kaa'uun qabaa bar inumaan haguuseetta. Mee amma maal hin dhibne yaa? Akkamittiin si dhiisa siyaasumaa jeetii yaadda'u jira ol kee dhiqadhuree. Hayyaa. Sumaa jeetii yaadda'u jira. An sheekuma kanattu nama nuusi yaa sheeka. Biraan si keessa quraana waa si qara'u. Yaa sheeka waa goggodhuu sheeka jinnii Waan godhuu bar. Beekoon Waan godhu hogguma rabbuma nama isaati amma na dhiisi yaa. Hogguma jaarsi qaalii jaartii godhuu diddee bira dhaqan malee. Saan qaalii kee godhuu didee amma silaa siin dhaawani. Silaa qaalii kiyya gootee kaatee bishaan kanaan qaama dhiqatte akkami qaalii kiyya yoon godhu jirtu. Qabbana kanaan qaama dhiqadhu waan jinnii maarra jettee kana haasoo kanaan balaa akka hin danda'u na dhiisi qaama ganamaan. Hin kaatu amma lafarraa? Hin kaa'e. Mee wallaahi jee. Hayha. Ol ka'ii. Maal isa? Hayyi dhiqadhuun. Hayyi dhiqadhuun. Dhiqadhuu tanaatiin na ajajamu anaatu ifa jecha. Anaa siimaa hayyi dhiqadhuun sheekaa jee. Ittaa qasam raamaan hordofuu. Maal? Odoo baate amma jinniin amma jinniin baate. Yaa maal amma ganamaan? Jinniin amma baate khalaas. Jinniin kutte amma. Jinniin kutte amma kun yaasi. Mee maal jechuudha amma. Amma kun si ilaal amma kun si baate khalaas jinniin. Kutte budaan si keessa. Budaan si keessa kutte khalaas. Lees jalaa fi itti silaasan hundi khalafan naqame sun hundi sirri naqame budaan akkasi dhugaan kutte. خلاص أما باتي جنين ما تشوفي ده ما أنت مش أنا مرة نو شيخنا نجيها أورا ديم جاي وي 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 أقسم بالله سلامة هندنا كبريت ترى نيجا بس خنودي سماجي خنوني جا خنوني جا ما تيمتي سلام هندنا كنا نجي ما نكب يا رب أني ستر يا رب تنك بيتي أما بعد بعد أما قلت إنجي ونما شيطان ده ياسين لا ما بكرر ما بلش ياسين ياسين أتشري رفتا تبدو مي تبدو خا أون تبدو تنادي Oh no تين دي سكا أون تبدو نادي سيجي أما كان سدوا نقول جرتا أون تبدو نادي سراي شو باتشي ميسي إسا إسا نانجي سلالجي أن تبدو إسا نانجي أكس نانجي بار بلا تما أنا مين بيشان نمر شيخ هم برديت برانسي جيس أسري أسري برانسي جيس ندي سخاسم ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أو مسترسين ده ندي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم خلاص هي سيدي خلاص دي سيبر. Sfeesa baate. Amma na dhiiste oo. Baate. Yalla baate na dhiisi. Na dhiiste moo hin jiinqa. Na dhiiste moo jettee isaanii bar. Yaa akhi amma waan biraan na dubbisuu deemtaa bara. Waan biraa akkam dubbata isa kana maana suma yaadeetiin akkana raachuu. Awa bishaan magana manaan hin balleessin na dhiisi yaa. Manni haa badu manni sirreera sii fide mana kanaa hoyi. Sirra jira. Mee maali rakkinni kee mee maali? Rakkinni kiyya moo rakkinni kiyya laali akkana ogguun si jee akkana gee taatu. Awa bishaan eeqa. Akkam bishaanii. Oyi waan wanta inni jiru jirta. Amma yoo na dhiiste amma irri Bar ni baala laalt. Khaasin naqame kun silaasin naqame hedduu takka nama gammachiisa laakiin gaa maaliin godhe duraa. Mustari amma na dhiisi waan biraan hin dubbisine amma. Maal dubbatta isaa? Isa maal dubbatta? Wayi dachiin qabbanalleedha duba akkam goona gaa duba. Akkam bishaan kana guutuu sirra naqu nongoliin gaa amma. Lakkii dhiisi baate. Qabbanatana. Cumaataa ibsu lakkii. Mee maal jechuun mee qabbanatana bishaan namarra naqu. Bari sitti qaafee. Tuffii moo maal? Tuffii akkam biraan kiidha. Ha? Ajaa'iba. Tuffii akkam biraan kiidha. Yaasin Yaasin la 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 Yaasin Yaasin la lo habibi ana bidaara sakee Yaasin la la la. Maal duuba biraan kana woorra raadis. Ati hogguu biraan kee hunda almaqla. Yaasin la. Shaytaan shaytaan nusi. Way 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 haadhatiyya. Kumbula lama uffadhee irra baana. Bishaan. Way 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 bishaan. Eessa deemta? Eessa deemta? Eessa deemta lama lama? Eessa deemta? Amma sigaara bishaan. Aamin aamin aamin. Way laa bishaan. Laa dachiin hundi bishaan qofa taate. Way namni jiban ma fedha way namni jiban ma. Amma yoo na dhiiste. Eessaa sirraa lafa qaama dhiqatte gara maali? Haay! Haadha sirbii ni barraa. Laa badhoodha. صباح الخير. صباح الخير حبيبي. لا bishaan kan keessaa gadi miisu wallah. Tortoreetiin jira. Maali gaa isin najja? Maal taate? Hee? Maali hin ta'in. Sawa inni biraan kee akkanaa kana dalaguun bar gaariidha bar. Shayxaanni as keessa jiraatellee milaakiin si keessaa baajeeti dhugumatti. Bobbo laal kaanus bobbo jechu. Gara isa qofa baafattamoo? Bobboodha? Hayyee bobbo deema ammaa maraqiif dadduuqoo. Laal ittuma eegaa walla deemee bobboo fidata. Deem bobboo fidadhu. Fidadhu bobboo. Yaasin. Yaasin leesh mana akkana gootee anallee akkana na goote mee laal. Ati hoo maali balaa taate? La. Na tortorsite. Biraankii bareedaa daree maal qaba laal. Silaa guutuutti sirra naqajee walla laakiin siif hirrifadde. Siif hirrifadde. Siif hirrifadde. Kaanis bobboo fidatee haa dhufu. Kaanis kookaa fidadhu. Hunnoo fidatee dhufe laal. Kookaa. Hayyee kakkaa godhi. Noora Haffaadaa kanuma ofirraa qabu bobboof haala garagalchee irra taa'a. Kaanusis akkanaa jechuudhaan bobboo barate. Akkasii karaa Yaasin achi deebina ammaan tana Yaasin dhiifama gaafanna kaameraa bakka takka kaanneeti obsa. Wayi bar barlaa waan nama fakkaatu la. Bishaan gubbaadhaan akka naqe. Anaa biraan kisir dalagaan jee laakiin isaa biraan kana dalage. Qorrisiisa. Yee. Wayi. Ee kana ta'u. Dhiisee malee. Ayyee. Kaameraa shaanii dhaam jira. Yalla dhiifama Yaasin. Haa rakkoo. La bishaan akkas leessa. Yaada bishaan ganama mana dandeette. Wayi bishaan reefu qabbanaa osoo keessa naqabees keessa gayyaadhaan oowwee wallaahi. Bishaan oowwis taate. Silaa kana beekee oowwuutis diibdee teessoo. Dhiisee dhiisee sira adda ture sila. Gattaa egaa haatee sira ati dhageesse biraan kee kanaa kaameraa bakka agarsiistanii jira. Hayyee. Akkami hayyee bishaan qabbanaa qaama dhiqatu dhugumaanuu. Haa leessa. Ni bartaa hayi. Manaama ajaa'ibaa kana isa gabaas. Akkam bococoodha. Irraa Mana kam keessaa si kaasee asi? Mana bareedu mana. Akkasii. Akkasii hayyee bas dhiifama naa godhi wallah. لأنه قسما بالله prankiin ajaa'ibaati bishaan irratti naqa jee yaadne laakiin lakkuma anti koronna godhe lakkuma anti koronna godhe irra naqinaa jettee wallah shaaqirra godhe bas dhiifama wallah yasin dhiba si dhorku qiyyaa ammaan tana khalaas manni kun hundi fiiree jira kun bulaa sittama keessaa ta'e mana hirribaa dhaqee raffi. Rakkoon qabu tapha tapha jaa yaaddeensa. Tapha tapha akkam. Jechuun kaa maali ganamaan bishaan namarra naquun prankii akkanaa prankiin hedduu jira waan itti namarra dalagan. Kun bareedu ree. Bareedina manarraa naasoo hirriba irraa nama kaasuun ammaan tana fakkeenyaaf bareedaa miti. Akkasii haa ta'u garuu dhiifama sii godheetiin jira. Prankii bira uuma feetirraa nama kaastaa hirribni laafaa daawwiti. Hirriba karaa irra jira. Laa hirribni si jabaata. Ta'uu bishaan irra itti hirribni dhufu abbaa. Khalaas haa qabbanaa mukanaan gubbaan itti deddeebisiiti ni fayyada. Dhiifama yoo fiidiyoon isin dheerate asumaan dhiifama abbaa warraa. Rakkoon ga'u rakkoon ga'u. Rakkoon ga'u. Maal raayitaa nu waan akka hin qabu. Akkasii kabajamtootaa fi hordoftoota Mukaayos. Mukaanus. Prankiin isin irra daliite tu yaadeen beeku. Prankii ajaa'ibaati. Anis prankii kana daranii haysii kana fincaa irra yaasu yoo nafi hin dalagne. Nama hubachiisee fincaan irra yaasa moo na hiisiisee fincaan irra. Siyyisiisee. Boo'eetu. Akkasii saniif kabajamtootaa fi hordoftoota keenya hangama kiyyaan dhiifama godheefi. Ani immoo dhugaa eega naa himteefu prankii. Tokko prankii. Isinis dhiifama godhaaf hin jaa. Dhiifama naa godhaa walla laa inni rifachiisee sin jiru bishaan irra. Dunquqqoon na jira waan hin dubbadhu waan beeku. Dunquqqootti jiraasi khalaas ayyuu mana san dhaqee rafi akkas hordofsaa kabajamtoota Mukaanos sabaa alkhair Kaanos. Kaanos kan bobboon afaa dara taa'u. Almuhiim viidiyoon keenya har'aan tana prankii kee kan har'aan tana ganama subiidhaan hirriba dhabee itti daleetii kana fakkaata keessan tola abdiin qaba yaada keessa gumin jiran naa balleessaa fiidiyoon kuyyoo isin tola like godhuu hin raanfatinaa. Subscribe hedduu godhu jirtan hedduu na gammachiisu jirtan naaf galatoomaan isiniin jaa hanga viidiyoo biraa fiidiifnu assalaamu alaikum Warahmatullahi wabarakaatuh. Bye Kaanos. Bye. Bye. Like. Like. Be like it. Like. Okay, go ahead. Like. Okay.